Harka fuune akkam jirtu hundumti keessan nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u an nagaa koodha. Yuutuubiif haaraa waanan ta'eef sabiskiraayibii naaf godha. Mudannoo koo tokkon isinitti himaa baran reefuu xiyyaara yaabbadhu jechuudha. Namni mudannoo dhabe hin jiru. Mudannoo akka kan koo kan qabaattanis jiraachuu dandeessu gaa. Hin dhufne akkuma nama kamittiyyuu xiyyaara yaabbanne. Erga xiyyaara yaabbannee booda xiyyaarri keenya imaluu jalqabe. Achi mucayyoo tokko wajjin wal bira ta'a. Isheen kanaan dura xiyyaaraan deemtee beekti. Kaatee sokkite. Eessa dhaqxa sittiin hin jenneeni. Caluma dheen taa'e takka turtee deebitee dhufte jechuudha. Naan eessa dhaqxee hin jedheen mana fincaanii naqee naan jette. Anu gaara mana fincaanii qabaas hin beeku gaa xiyyaarri reefuma yaabbadha. Iskiimee mana fincaanii xiyyaara kana keessa jiru nan ilaalaa ilaaluun qabaa jedheen. Ka'een naqee olan lixee fincaanis nan qabne gaan ilaaluu man naqee ol lixee ilaalee yeroon gadi nan ba'a jedhu wayyoo haadha koo eessaa nan gadi ba'a maaliin maal qabeen bana qabannoo ittiin qabanii banatan hin jiru. Asan ilaale achin ilaale waan hin qabee banu wallaale. Boo'ichin gaafa sana boo'e jechuudha dhugaa waaqayyoo. Fira koo 10 15 na awwaala akka yeroo ammaatti nama du'eef yoon boo'e jechuudha. Nan boo'ee nan boo'ee dhugaa waaqayyo amma iji koo na diddiimatutti. Achii booddee waan meeqa yaade bakka as keessatti na dhiisanii bu'uun jedha. Namni na argu hin jiru akkaman godhan jedha waan meeqa yaada maal ajiin dhufee jedha dhaabbadhe achi keessa utuman immoo iddoo koo taa'eera ta'een jedha. Achii booda kee xiyyaara sana rurrukuteennaan natti ife ifa wayii natti kenneennaan bakka amma gubachuuf jedha du'uu kootiin jedhe. Du'uu kootiin jedhee na hin gaddee baay'ee hin boo'ee dhugaadha waan an du'aa jiru natti fakkaate. Isa booddee baay'ee waanan tureef an banadhee gadi ba'uu wallaalee achi keessa dhaabataa waanan tureefi mucattii isheen bira taa'aa ture sun maal taate jettee ilaaltee dhuftee alaan narraa bante jechuudha. Gammachuu isaayyuu dhugaadha. Baay'een gammadee isa isheen dhuftee narraa bantee bakka ammas boo'ichan keessaa fuudheen bakka naasuudha gammachuudha miira wal makaan natti dhagahame. Naa mudannoon koo kana ture. Namni mudannoo akka kootii qabdan jirtu yoo jiraattan koommentii naa barreessa. Naa mudannoon gaa baay'eedha waan nama kolfisiisus waan nama boossisus jira. Waliif qoodaa deemna yuutuubii koo immoo sabiskiraayibii naaf godhaa keessattuu qimamoonni mana madaamii jirtanii walaa jajjabeessinu isiniin jedha galatooma.